Kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota boonii Oromiyaa akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa kottaasuudhaan waan haaraa tokko isinii fidee dhufeen jira har'a. Akkasuma kashkashii kana waliin yoo ilaalle wayya kottaa waliin xabbasnaa waliin nyaannaa isiniin jedha. Akkasuma asitti akkuma argaa jirtan kan xabbasaa isin jira. Asitti immoo xiqqoo kan xabbaseedha. Inna jalqaba isaa sira isinitti agarsiisa jedheetu isinitti agarsiisa jedhee yaadan ture garuu madaamiin koo waan bira jirtuuf naaf hin mijanne. Isiniin jechuun barbaada itti aansuudhaan immoo hojii sawaa tokko baay'ee nama dhibu. Hojiin isaa sukkaara maankiyaa tokko filaawur yookiin duqeetii burcuqqoo tokko 1 cups and vanilla yookaan isinitti agarsiisa dhiifama wajjin vanilla kana jechuudha. Innaa kanaadha. Deebisanii immoo vanilla kana gamaasha maankaa shaayii jechuudha. Gamaasha maankaa shaayii sukkaara isiniin jedhee sukkaara maankaa tokko filaawur yookiin duqeetii burcuqqoo tokko deebistanii immoo beeking powder kan jedhu jira. Beeking powder sanii gamaasha maankaa itti gootanii inqulaalis yoo barbaadan itti gochuu ni dandeessu. Ani garuu inqulaalii ammaaf itti godheen jiru itti gootanii hojjechuu akkasitti xabbasuu ni dandeessu. Kan koo amma kilo naagaatiin jira. Kun gahuudhaaf jira. Kun immoo kan raawwateedha. Garuu waan xiqqoon hojjetaatiin jira. Sababiin isaa namni nyaatu baay'ee hin jiru jechuudha. Kanaafiyyuu hojjechuu ni dandeessu jawaadhaa. Wantoota biraas immoo isinii fidee dhufuudhaaf qophiidha. Garuu seenatii warri haaraa taatan subscribe godhaa. Warri immoo na jala jirtan like godhaa. Viidiyoo nan hojjedhe please. Annaa like gochuudhaan na deeggaraa isiniin jechuutu nan barbaada. Akkasuma warri immoo isiniif yaani subscribe goone yoo jiraatan linkii keessan irratti share godhadhaa. Yeroo komentiin barreessan irratti share godhattan isin deeggaruu nan danda'a. Kanaaf isiniif subscribe gochuu nan danda'a isiniin jedha. Annaa hiriyoota keessaniif illee please share godhaa. Walaa deeggarruu nuti wal malee maal qabna. Ani isiniin jedha. Hiriyoota yoo guddate jaalattanii hiriyoota yoo guddate immoo ani hedduu tokko nan jaaladha. Sababiin isaa ani siyyeetti waan ta'eef hiriyoota yoo guddate hedduu tokko natti tolaa jechuudha. Kanaaf amma kun gaheetiin jira. Kun gaheetiin jira. Isiniin jechuun barbaada hin bareeda natti fakkaate. Anna kottaatii subscribe like godhaatii na deeggara isiniin jechuun barbaada. Annammoo yoo baastan jechuudha. Zayitii sirriitti xuuxachiisa. Zayitii kashkashii waan ta'eef akka isin jalaan laafuun taasisinaa jechuu barbaadeetaniin. Asitti immoo lixii xiqqoon qaba. Jalqaban hojjedhe waan ta'eef akkanatti hojjechuu ni danda'ama. Ni danda'aman isiniin jedha. Amma bakka raawwadheetoon jira xiqqoodha. Innammoo otoo karaa biraatiin isin jalaa hin deematin yookiin isin jalaa hin gubatin dafaatoo galabbata. Sababiin isaa karaa tokkoon bilchaatetu karaa tokkoon hin bilchaatin immoo isin jalaa addaata jechuudha. Deebinaanis immoo walqixa yoo bilchaate malee abidda xixiqqeessanii wal jalaa ilaalaa yoo itti qabsiistan malee isin jalaa keessi lixii ta'eetu gubbaarra bichaan diimata jechuudha. Sababni isaas gubbaarri wanti diimatuuf abiddi sirriitti laballabe waan ta'eef keessi lixii ta'a. Lixiin jabaa waan ta'eef lixiin laaffisnu lixiin jabaata. Kanaafuu gubbaan isaa bichaan bilchaateetu keessi lixii ta'a. Kanaafuu of eeggatu hojjedhaa isiniin jechuun barbaada. Kabajamtootaa fi hordoftoota boonii Oromiyaa hedduu tokko isin jaaladha isin kabajaa isiniin jechuun barbaada. Ispoortiis immoo hojjechuu yoo barbaadanii hojjechuu barbaadan osoo hin taane ani hojjechuuf fedhiin qaba. Annaa duraanis
YouTube ko jalqaba irratti isin barsiisa jedheetanii waadaa isin galeetiin hin jira. Kanaaf isin barsiisa wanti rakkoon hin jiru. Anis nan beekaa ispoortii waan ta'eef anis baradhee waan ta'eef kanaaf isin barsiisuu nan danda'a. Akkasuma wanta garaagaraallee wajjin barachuu ni dandeenya. Deebinaanis immoo mataa keenyallee rifeensa keenya akkamiin dheereffachuu akka dandeenyu. Baajaween mataan keenyallee yookaan rifeensi keenya dheeraa miti gabaabaadha haa ta'u iyyuu malee gabaabichumti suni ni miidhaga jechuudha ni bareeda. Kanaaf keessanis akka bareedu kan akka miidhaguutti immoo maal akka fayyadamtan isinitti kan himaa isiniif qoodaa jechuudha. Waan wajjin turtaniif immoo hedduu tokko galatoomaa baay'een isin jaaladha isin kabajaa isin jechuun barbaada ilmaan Oromoo. የፈለገው ቤተሰብ ቢሆንም ወዳችኋለሁኝ አመሰግናችኋለሁኝ እና ግቡ ሰብስክራይብ ላይክ ለማድረግ ደግሞ አትረሱ ለጓደኞቻችሁ ሼር ለማድረግ አትረሱ ይላችኋለሁ እና አሁን ጨርሻለሁኝ እንደምታዩት በጣም የሚያምረው ግን እሳት ቀስ ቀስ እያረጋችሁ እሺ እሳት ካበዛ ጥሩ አይደለም እና እንደዛ አላችኋለሁኝ አሁን ጨርሼዋለሁ አማ ፊጤቶን ጅራ ግን እንበሬዳ ተፈካቲ ሄዱ ተኮ ገላይቶማ እና ሞከንተን ጨብሴስ ነገር ሲሳ ሄዱ ተኮ ሚዳገሲ እና እንበሬዳ ዋን ስነጃይ ወደቱ ካሽካሺ ከነ ሴናቲ wajjin nyaannu isinin jedha kanarraan kana fi hanga deebi'ee viidiyoo biraatiin dhufutti turtii gaarii naaf qabaadha hedduu tokko isin jaaladha bye bye